Nageenyi Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Adhallee viidiyoo tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Please viidiyoo kana na hordofaa. Warri viidiyoo keenya share, like, subscribe godhuun nu jajjabeessitan baay'ee galatoomaa. Warri kuwwanis akkasuma godhuun iddoo bilbilaa yookiin all bakka jettu hootuxxanii viidiyoon gara biraas yeroo gadhiifamu dafee isin biraan ba'a. Adhaa garbuu fi maashinii ittiin daaknu yookiin baabura ittiin daakkannu qabadhee isinii dhiyaadheera. Garbuu biyya keenyaa fakkaataa. Bunallee itti daakuu dandeettanii, midhaan kamiyyuu ittiin daakkachuu dandeettanii. Viidiyoo kana na hordofaa please. Kunoo garbuun kana fakkaataa. Ani Amazonirraa argee bitadhee orgaanikii. Garbuu baay'ee bareedaa, garbuu biyya keenyaa fakkaataa. Garbuu qulqulluu fattagamee jira. Galabaa ofirraa hin qabuyyuu. Garuu yeroo akooftan daddafee ibiddi nama jalaadhaa waan ta'eef duraan dursitanii bishaan ho'aa itti buuftanii. Kun akkuma viidiyoo irratti mul'atu bishaan ho'aa itti buuse miniitii 30 fi bishaan ho'aa kana keessa turuu qaba. Akkasii sukkumtanii akka hafuurri keessaan baane afaan isaa qadaaduu qabdanii miniitii 30 fi akkasii bishaan keessa turuu qaba. Miniitii 30 booda kunoo bishaan jalaa gingilchatti buusee carqii qulqulluu ta'een sirriitti martanii hojjettan bishaan keessaa hin gogaa. Achiin booda akooftanii jechuu. Kana ta'uun isaa immoo midhaan akka daddafee yeroo akoofnus akka nu jalaa hin gubannee fi nu gargaara. Miniitii 10 akkasiin maramuu qabaa jechuu. Amma gara akaa'utti deemaara. Kunoo kana fakkaataa garbuu qulqulluu, garbuu baay'ee bareedaa ta'e orgaanikii. Warri qorsoo jaalattan qorsoofillee fayyadamuu dandeettanii, marqaafillee wama hundumaaf ta'a. Garbuu akka biyya keenyaatti garbuu bareedaa. Maashiniin yookiin baaburri garbuu midhaan nu daaku kana fakkaataa. Ani micciirraaf qopheessaara waan ta'eef mi'eessituma ofii beekutti buusaara. Isinillee akkuma ofii beektanii itti fayyadamuu dandeettanii. Orgoo gurraatti, kororimaa, orgoo daalatti itti buuse. Galatooma.